Barumsatti fufaani, dhukkubullee majlisarraan hafaani, obruun isaanii kitaaba kalama hafaani, halkan guyyaa sahaafan hafaniin kufaani, hanga ilmii fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani, qaama guddaa cufaa. Keessummaan qophaa'anii jedhanii. Barsiisuudhaaf dhufaani, qaama guddaa cufaani. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoon Afrikaa firra lakkiftanii deemuu. Anas Muhammadiis akkuma Anasii Rabbi godhetti, Anas du'aa'ii nabii qaba, du'aa'ii hodduu qeebalameefi, ilmaaniiniis, duniyaadhaaniis, diiniiniis, umriidhaaniis, waan Anas guddaan qabu Anas xiqqaa Rabbi haa kennuuf. Saahibban keeysanoo ka wajji dhuftan kana Rabbi haa gammachiisu, Rabbi haa toluuf, muraada Rabbi isinii haa guutu. Ilmaan kiyya kana hoo bakkaan haa gayu. Ijoollee ar'aa dhiira bare geree Rabbi haa godhu. Warra diini dalagu Rabbi isin haa godhu. Rahana biqila urgaa'u Rabbi isin haa godhu. Ijoollee ar'aa dhiira bare geree, ulamaa bare geree Rabbi isin haa godhu. Kabiira Rabbi isin hin godhin. Kabee Rabbi isin hin godhin. Ulamaa gurguddoo ta bakka geeysu, ta haadha abbaa fayyaddu, ta biyya fayyaddu Rabbi isin haa godhu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Ri'aa'a sheekhni jee, haa na arkanii sheekhni jee, haa na dhagayanii jee. Rabbi nurraa haa qabu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Isin hundi du'aayii gootan hayyee sheekhaan hangafnee maraban. Hoo. Tanaa soo. Haya. Kanarraa guurradhaa. Haya. Marhaban. Aamin qaceelloo ji'a isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeyni keenya du'aa'ii nan bifne yoo anaa hafee taate malee dubbiin hin hafne, du'aa'iin hin hafne. Du'aa'ii sheekha keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii sheekha keenya kadhate Rabbi nu haa qeebalu. Ta sheeyni keenya maqaan dheenillee illee Rabbi nu haa kanu. Hamtuu hundi jala Rabbi nagi nu haa baasu. Tan nuti beeynu fi tan beeyni jala argee nu haa baasu. Milkii ganda lachuu Rabbi nu haa milkeessu. Diinii diinagdeen ol nu haa fuudhu. Diinii diinagdeen Rabbi nu haa mul'isu. Bakka hundatti warri kheyri mul'atu nu haa godhu. Warra kheyri keessa fakkeenya namaa ta'u Rabbi nu haa taasisu. Urjii duniyaa kanaa Rabbi nu haa godhu. Nama fakkeenya keessa kheyri keessa nama ilaalatu Rabbi nu haa taasisu. Hunda keessa tokko tokkotti Rabbi akka isaan haa godhu. Namni zamana kana duniyaan malee hin tolu, duniyaa halaan Rabbi isin haa kanu. Rizqii bal'oo Rabbi isin haa kanu. Ni'mal maalu saalih rajuli saalih jedhanii, qabeenyi gaariin nama gaarii bira yoo ta'e, nama akka keessanii kana, nama gaarii, nama quraana qabu kana, nama akka keessanii kun yoo harkaa qabaate haqa Rabbii beeka, haqa miskiinaa keessaa beeka, masjiida faan jaara, isin bira Rabbi haa guutu. Isin hunda tujjaara Rabbi isin haa godhu. Isin hunda Rabbi isin haa duroomsu. Qabeenya halaa Rabbi isin haa duroomsu. Warra haqa Rabbii keessa beeku isin haa godhu. Ilmiin isin haa duroomsu. Qabeenyaan isin haa duroomsu. Warra akkasii waa hundaan fakkeenya ta'u Rabbi isin haa godhu. Warra namatti haajamu Rabbi isin hin godhin. Warra harka namni lamatu isin hin godhin. Harka keessan harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Harka keenya hunda harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Rabbiin ni danda'a, waan kheyrii gabroota isaatiin fedhe hunda Rabbi nu haa baasu. Hamtuu gabroota isaa hunda jalaa baasu, hunda jalaa nu haa baasu. Waa hunda Rabbi waan gartee ilma namaa hunda haajaa adda addaa itti jira. Rakkoo adda addaa harkaa qaba. Namuu gartee haajaa isaa Rabbumaa beeka, isin haa baasu. Rakkoo isin jirtu hundi Rabbi isin haa furu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka beela'e Rabbi beela nu haa baasu. Ka gartee duba fuudhee baasullee Rabbi haa fuusisu. Shabaaba dargaggoota kanan baanu gaama xiqqoo shogguu qaraatii fixxan fuutanii. Akkasi gaafa keessanitti isin ijaartee raasiyaa Rabbi isin haa kanu. Ilmaan gaggaarii Rabbi isin haa kanu. Ogguma majlisa jiran kadhatanii beekaa sanis sirraa. Gaafa majlisa jiran kana firraa kadhatan, yaa Rabbi gaafa san raasiyaan qabii torba jirtu san. Ta akkasii Rabbi isin haa kanu. Ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Rizqii ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Ilmoo Rabbi isin hin fatanin. Ilmaan Rabbi ilmaan isin Rabbi isinitti hin jallisin. Yaa raafatinaan hamtuun takka ilmaan nama jallisuudha jedhanii. Ilmaan haqii Rabbi isin irraa qabu. Isinii Rabbi ilmaan haqii Rabbi isin hin godhin. Gaafa as isin fidee waa haqii isin hin goone beeka. Ammoo ofirra beekuu qabdanii. Ilmaan keessan illee akkasii Rabbi isin haa godhu. Ijoollee haadha abbatti haqqottee warra diriirsu Rabbi isin haa godhu. Sanuu warra gartee sirreessu Rabbi isin haa godhu. Kheyrii nuti barbaannee mita, Rabbiin nu kheyrii ta'uu siinuu beeku hundi Rabbi nu haa kanu. Waan jennu hin beeknu, du'aa ishee keenyaatti Rabbi nu haa qeebalu. Akkasii gaa'ee asuma dhaabnaa, waan hafe sheeni keenya kun hatti guutu warra miidiyaati isaani. Warra miidiyaa kun biratti xiqqoo ishee dubbiin nama harkaa wanneetti. Akkas salaamu alaikum. Sheekuma isin harkaa akka tokko godhe. Irra deebine assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sheeyni keenya Sheey Musaa numaan hambifne du'aayiis akka ajaa'ibaan nuu godhanii dhaamsallee nuu dhaamanii sheekattillee biyyattillee du'aayi nuu godhanii jiranii isiniifillee nuufillee numa tokkollee fuun hambifne du'aayi nuu godhanii jiran nageenya biyyaattillee du'aayi nuu godhanii jiranii. Rabbi jazaa haa kafaluu fi ulamaan teenya duris isaan nageenya biyyaa numa kadhatan arrallee numa kadhatan du'auma isaanii tan afaan nagee harkannee jiraachuu jirraan baana ka dhiirti meeqa nu gaarrinfattu sii galtee akkasi Rabbi du'aa isaanii nu haa qeebalu bismillaahi du'aa isaanii Rabbi nu haa qeebalu tanuma isaanii tana yoo nu qeebalanii gaa Rabbi tasaanii tan nu haa qeebalu ta Shee Mahammad irratti dabalanii Rabbi nu haa qeebalu isin hunda milkiin bakka tanaa Rabbi isin haa galchu sinqiin bakka tanaa Rabbi isin haa galchu Warra sheekha caalee bakka tanaa deemu Rabbi isin haa godhu. Warra sheekha dhaaluumi warra caalu Rabbi isin haa godhu. Ilmii ittiin isaanirra caaltan Rabbi isin haa badhaasu. Abbaan yoo ilmoon isaa isa caalte ni gammada. Sheeynillee yoo isaan caaltan isinirraa gammadanii nama isaan caalu Rabbi isin haa godhu. Bismillaahi nama isaan caalu Rabbi isin haa godhu. Nama gaafii takkarraa meeqa galtuuf Rabbi isin haa godhu. Nama takka yoo itti himan kumni galtuuf Rabbi isin haa godhu. Isin hunda faxina Rabbi isin haa godhu. Sammuu teeysan aqlii teeysan Rabbi isin haa bal'isu. Warra nimooriin isaanii hin guutamne Rabbi isin haa godhu. Nimoorii gurguddoo hin guutamne Rabbi isin haa kennu. Warra diinii duniyaanillee faayame Rabbi isin haa godhu. Isin hin bilcheessinii bilchoo Rabbi isin haa nyaachisu. Yeroo hiriyaan teeysan dalagattee waa walirra kaayyattee bulti jaarranna mana jaarrannatutti isin diin Rabbii ijaaru jirtan diin Rabbii jalatti haftanii jirtanii Rabbi san isin duuba isin haa dalagu. Ta silaa namni jala hafe san Rabbi isinirraa irraa haa tolchu. Bismillah isan Rabbi irraa gad isin haa fixu. Addunyaan akkuma ja'amu sani diinumaa caala. Addunyaa irraa wanti faayidaa qabaa yoo jiraatte, namni faayidaa qabus yoo jiraate nama diin barsiisuu fi nama baratuudha. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu akkuma ja'an san namni caalmeyaan aalima taa'ee diin barsiisu irra caalu hin jiru. Ka mixiin goda galtuus, qurxummiin bishaan galtuus Rabbuma kadhattuuf jechuu. Ka mukaa citaan Rabbi kadhatuuf aalima malee hin jiru. Isinilleen arra yoo darasaa taatan boru bakka Sheeh Muusaa buutanii nama qurxummii fi mixiin Rabbi kadhattuuf san taatanii hin baana. Arrumaahuu sadarkaan isin qabdanii fi sadarkaan warra isin jalaa hafee takkaa miti hin baanne. Dhuguma Rabbii gad deebitanii yoo laaltan hiriyaan teessan ta gandatti hafte hedduun fuuteeti akaafaa fi jaartii jidduu dhumanii caa jala yeroo ta'an ijoollee xiqishoo takkaa caa ta'an baana. Ka ijoolleen mataa guddata isa caaltu isa bira teessuun baana. Isin har'a goblaa maleekaa yaabbattanii deemu jirtan hiriyaan teessan harree yaabbattee deemu jirti. Nin sobee? Nama harree yaabbatuu fi ka goblaa maleeykaa irra deemu kamtu caala? Isinii goblaa maleeykaa irra deemuutu caala jechuu. Ganama harree dikee itti naqee ooyruu geeysa, hoggaa irraa darbe yaabbatee ari'aa kara manaa deebisaan baana. Isin ammoo yeroo bobbaa deemtanillee kabajaan goblaa maleeykaa irra deemtan. Yeroo gala deemtanillee kabajaan goblaa maleeykaa irra deemtan. Ta silaa nama yaachiftee, hiriyaan teessan ta isin bira haftee fi isin har'a dhuguma Rabbiitti yoo wal bira dhaabbattanillee wal hin fakkaattan. Bifaanillee wal hin fakkaattan, qaamaan wal hin fakkaattan, waa hundaan wal hin fakkaattan. Nama aakhiraadhaa bee fakkaata namni isin dhiiftanii bira yaatan dillisan. Isin irra kana babbareedu kana maaliin Rabbi isin bareeche jennaan diin kanaan akka Rabbiin isin bareeche. Xuriin isin irra hin buutu, diliin isin irra hin buutu, guyyatti hoggu shan dhiqattan, diliillee ofirraa dhiqu jirtan, xuriillee ofirraa dhiqu jirtan, hundumaa ofirraa deemsisu jirtan hin baanu waan fokkattuu. Maaltu kana isin bareeche jennaan diin kanaa isin bareeche diin ittiin bareeddan kana Rabbi addunyaa akhiraa ittiin isin haa milkeessu. Warra qadrii isaa firra beeku Rabbi isin haa godhu. Jaartiin faa waan nama dabraatii miti. Teeysan Rabbiin nama tokkoon kanu teeyseetuma isin eeydi. Turtee jalaa guddatte faa jee isin jalaa beekaatuma rahmata isinii godhuu kanne malee teeysan nam tokkoon fuudhuun jenuma teeyse. Ta ganaa dhalatteetu isaaniin male faa jee ta osoo isin eeyduu turte san yoo isinirraa illee kanne Ta ganaa dhalattu Rabbiin isinii qabaa dhalaan hin dabartu dachiin Rabbii namni ka jiru dubartii malee horuu dhiisee jiraami ta ganda dhiiftanii yookaa laaltanii tanaatti jeettan san yoo namni fuudhellee qalbiin akka isin hin cabne jechuufiin jaa waan garii turtee turteeti tun isaaniin hin maltu jee Rabbiin isin jalaa akkas godhaan baana saniif isin jabaadhaa dhiirti hoggu hundaa'uu qaaliidha dhiirti hoggu hundaa'uu barbaadamtuudha dhiirti hogguma hundaa'uu wahuma mi'eessitti wanni isiin irraa badaatii fi wanni isiin balleessitus hin jiru. Ta hireedhaa Rabbiin isiniif tolcha akkuma Sheikh Mahammad reefu jaan asi firraa kadhatanii yaa Rabbi hiree nuu tolchi janii asi firraa kadhachuun hiree fi sirees walumaan firraa kadhachuun yeroon isii amma yeroo gooflaa maleeykaa irraatan kana du'aayin teeysanillee likki taati boru immoo gooflaa maleeykaan isin jalaa fudhatte anfaan ammoo irra jalaa fudhatte irraa hin baanne asumaa deemnee bakka takka ga'uun ni jabaata dur gaara mul'ataa kana fagoo keetiin illiko isheenii beekuun dhabanii Illi koofiyotar jidduu gaafaan ijoollee miilaan guyya tokkoon deema sheekha. Miilaaniin je akkasitti baddannoo irraa fagoo bar illi koosan. Guyya tokkoon deema amma makiinaan deemeetii mudhiin na jettee asuu dhufuuf bar hedduu dadhabne amma. Dhiiroo gaafas akkamittiin akkasii jaba jee nama naa quudhutu dhabee ifumaa ifii quudhee. Adoo gaafas goblaa maleekaa irraan deemu jiraan naa galte jabe. Amma goblaa maleekaa na jalaa fudhattee dhiyoo tan hanguma harimaa fi bakka gallu jidduu deddeemnutti miilli kun hundi na sollogee na dhume. Si galte? Gaafas bara kophee hin qabu lafaan deema bar sheekh. Niin jabaa waan ajaa'ibaatiin jee. Har'a isin kun dhuguma rabbiitti bakka san jirtan. Goblaa maleekaa irra yaa'u jirtan. Namni isin caalu yoo xayyaarallee yaabbate. Ka maleeykaa yaabbatuu fi ka xayyaara yaabbatu kamtu irra caala? Ka maleeykaa yaabbatu irra caala. Maleeykaa hoggu takka hin dilooyne. Laa ya'asuuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Isaan sanii gooblaa lafa isinii kaa irra deemu jirtanii bar. Yoo namni biraa xayyaarallee kore isin xayyaarri bakka maleeykaan deeytu dhaqaa? Hin dhaqu. Bakka maleeykaan deeytu xayyaarri hin dhaqu. Maleeykaan guyyaa as oolte galgala achii oli galta. Galgala achii gad buutee as oolti. Akkasii Bakka maleeykaan geesse takkaa xayyaarri gahee hin beeku. Warra xayyaaraatii ol isinumaa jira. Nama warra. Akka ja'aniin duuba lisaanul haaliin isaanii bakka kanaa bakka kanaa deemna. Obboleessa keenya tokko laaluu deemna. Hal lakum min ni'matin tarubbuunahaa. Lahal lakum min ni'matin ni'maan guddisuu barbaaddan. Ni'maa irra tottoyyatan. Waan irra laallattan. Dantaa biraa qabdan ni qabdanii hoggu je'aniin laa. Obbolummaa malee hin qabnu je'aniin. Wataquulul malaayikaan ni gammaddii maal jetti? Xibtum waxaaba mamshaakum watabawwa'atum min aljannati manzilaa jettiin. Rabbi warra akkas jedhaniin isin haa godhu. Warra malaayikaan eebbifteef isin haa godhu. Warra malaayikaan du'aayii gooteef isin haa godhu. Warra malaayikaan duraa booda deemtu isin haa godhu. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Wanni diin jedhan isinii haa ta'u. Wanni duniyaa jedhan isinii haa taatu. Muraanni keessan bakka haa gayu. Ejjannoon teessan bakka haa gayu. Ejjannoon teessan bakka haa gayu. Warra dura deemu. Warra biyyaa yaadu. Ka ifii ifii yaadu. Rabbi nu haa godhu. Ammaas wani niin jechuu deemu taniin hin irraanfanne taniin biraan deemne. Mootummaa nagaya kana fidde. Nagaya Rabbii qaba. Mootummaa duniyaa, mootummaa diin, mootummaa duniyaa, mootummaa sabaa sablammootaa ija hamaa Rabbi irraa haa qabu. Haasida Rabbi irraa haa qabu. Aduwwii Rabbi irraa haa qabu. Aduwwii isii ammoo dhaabbattu muka haa godhu. Teessullee dhagaa haa godhu. Ciiftummoo meeytaa haa godhu. Aamiina aamiin. Isin warra ziyaaraa dhufe kun maasha Allah. Sheekh Ahmad Tawfiq maasha Allah. Oom Sheekh Muhammad Tawfiq. Wifaaqa gixmii Rabbi haa kennuuf. Muwaafaqaa Rabbi haa kennuuf. Muwaafaqaa namaa. Rabbi wajji wal gaxxamuu. Nabi wajji wal gaxxamuu. Shari'aa wajji wal gaxxamuu. Makhluuqaa wajji wal gaxxamuu. Rabbi haa kennuuf. Rabbi duratti haa deemsisu. Yaanni isaa bakka haa gayu. Muraanni isaa bakka haa gayu. Akkasuma Anas Muhammadiis akkuma Anasii Rabbi godhetti Anas du'aa'ii nabii qaba. Du'aa'ii hodduu qeebalameefi ilmaaniiniis, duniyaadhaaniis, diiniiniis, umriidhaaniis. Waan Anas guddaan qabu Anas xiqqaa Rabbi haa kennuuf. Saahibban keeysanoo ka wajji dhuftan kana Rabbi haa gammachiisu. Rabbi haa toluuf. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Ilmaan kiyya kana hoo bakkaan haa gayu. Ijoollee har'aa dhiira bara geree Rabbi haa godhu. Warra diini dalagu Rabbi isin haa godhu. Rahana biqila urgaa'u Rabbi isin haa godhu. Ijoollee har'aa dhiira bara geree ulamaa bara geree Rabbi isin haa godhu. Kabiira Rabbi isin hin godhin. Kabee Rabbi isin hin godhin. Ulamaa gurguddoo ta bakka geeysu ta haadha abbaa fayyaddu ta biyya fayyaddu Rabbi isin haa godhu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Ri'aa'a sheekhni jee haana arkanii sheekhni jee haana dhagayanii jee Rabbi nurraa haa qabu. Aamiina aamiin aamiina aamiin aamiina aamiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Isin hundi du'aayii gootan hayyee sheekhaan hangafnee maraban. Oo. Tanaa soo. Haya. Kanarraa gurradhaa. Haya. Marhaban. Aamin qaceelloo ji'a isin. Harkuma qabadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeyni keenya du'aa'ii nan bifne. Yoo anaa hafee taate malee dubbiin hin hafne, du'aa'iin hin hafne. Du'aa'ii sheekha keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii sheekha keenya kadhate Rabbi nu haa qeebalu. Ta sheekni keenya maqaan dheenillee Rabbi nu haa kanu. Hamtuu hundi jala Rabbi nagi nu haa baasu. Tan nuti beeknuu fi tan beekni jala argee nu haa baasu. Milkii ganda lachuu Rabbi nu haa milkeessu. Diinii diinagdeen ol nu haa fuudhu. Diinii diinagdeen Rabbi nu haa mul'isu. Bakka hundatti warri kheyri mul'atu nu haa godhu. Warra kheyri keessa fakkeenya namaa ta'u Rabbi nu haa taasisu. Urjii duniyaa kanaa Rabbi nu haa godhu. Nama fakkeenya keessa kheyri keessa nama ilaalatu Rabbi nu haa taasisu. Hunda keessa tokko tokkotti Rabbi akka isaan haa godhu. Namni zamana kana duniyaan malee hin tolu, duniyaa halaal Rabbi isin haa kanu. Rizqii bal'oo Rabbi isin haa kanu. Ni'mal maalu saalih rajuli saalih jedhanii, qabeenyi gaariin nama gaarii bira yoo ta'e, nama akka keessanii kana, nama gaarii, nama Qur'aana qabu kana, nama akka keessanii kun yoo harkaa qabaate, haqa Rabbii beeka, haqa miskiinaa keessaa beeka, masjiida faan jaara, isin bira Rabbi haa guutu. Isin hunda tujjaara Rabbi isin haa godhu. Isin hunda Rabbi isin haa duroomsu. Qabeenya halaal Rabbi isin haa duroomsu. Warra haqa Rabbii keessa beeku isin haa godhu. Ilmiin isin haa duroomsu. Qabeenyaan isin haa duroomsu. Warra akkasii waa hundaan fakkeenya Rabbi isin haa godhu. Warra namatti haajamu Rabbi isin hin godhin. Warra harka namni lamatu isin hin godhin. Harka keessan harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Harka keenya hunda harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Rabbiin ni danda'a, waan kheyrii gabroota isaatiin fedhe hunda Rabbi nu haa godhu. Hamtuu gabroota isaa hunda jalaa baasu, hunda jalaa nu haa baasu. Waa hunda Rabbi waan gartee ilma namaa hunda haajaa adda addaa itti jira. Rakkoo adda addaa harkaa qaba. Namuu gartee haajaa Rabbumaa beeka, isin haa baasu. Rakkoo isin jirtu hundi Rabbi isin haa furu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka beelee Rabbi beela nu haa baasu. Ka gartee duba fuudhee baalullee Rabbi haa fuuyisu. Shabaaba dargaggoota kanan baanu gaama xiqqoo shogguu qaraatii fixxan fuutanii. Akkasi gaafa keessanitti isin ijaartee raasiyaa Rabbi isin haa kanu. Ilmaan gaggaarii Rabbi isin haa kanu. Ogguma majlisa jiran kadhatanii beekasanis firraa. Gaafa majlisa jiran kana firraa kadhatan, yaa Rabbi gaafa raasiyaan qabii ta'uu hojjetu sana. Ta akkasii Rabbi isin haa kanu. Ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Rizqii ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Ilmoo Rabbi isin hin fatanin. Ilmaan Rabbi ilmaan isin Rabbi isin hin jallisin. Yaa raftinaan hamtuun takka ilmaan nama jallisuudha jedhanii. Ilmaan haqqii Rabbi isin irraa qabu. Isinii Rabbi ilmaan haqqii Rabbi isin hin godhin. Gaafa as isin fidee waa haqqii isin hin goone beeka. Ammoo ofirra beekuu qabdanii. Ilmaan keessan illee akkasii Rabbi isin haa godhu. Ijoollee haadha abbatti haqqottee warra diriirsu Rabbi isin haa godhu. Sanuu warra gartee sirreessu Rabbi isin haa godhu. Kheyrii nuti barbaannee miti, Rabbiin nu kheyrii ta'uu siinuu beeku hundi Rabbi nu haa kanu. Waan jennu hin beeknu, du'aa ishee keenyaatti Rabbi nu haa qeebalu. Akkasii gaa'ee asuma dhaabnaa, waan hafe sheeni keenya kun hatti guutu warra miidiyaati isaani. Warra miidiyaa kun biratti xiqqoo ishee dubbiin nama harkaa wanneetti. Akkas, salaamu alaikum. Sheekuma isin harkaa akka tokko godhe. Irra deebine, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sheeyni keenya Sheey Musaa numaan hambifne, du'aa'iis akka ajaa'ibaan nuu godhanii, dhaamsallee nuu dhaamanii, sheekatti illee biyyatti illee du'aa'i nuu godhanii jiranii, isiniifillee nuufillee numa tokkollee fuun hambifne, du'aa'i nuu godhanii jiran, nageenya biyyaatti illee du'aa'i nuu godhanii jiranii. Rabbi jazaa kafaluu fi ulamaan teenya duris isaan nageenya biyyaa numa kadhatan, arrallee numa kadhatan, du'aa'uma isaanii tan afaan nagee harkannee jiraachuu jirraan baana. Ka dhiirti meeqa nu gaarrinfattu si galtee akkasii, Rabbi du'aa isaanii nu haa qeebalu. Bismillaahi, du'aa isaanii Rabbi nu haa qeebalu. Tanuma isaanii tana yoo nu qeebalanii gaa, Rabbi isaanii tan nu haa qeebalu. Ta Shee Muhammad irratti dabalanii Rabbi nu haa qeebalu. Isin hunda milkiin bakka tanaa Rabbi isin haa galchu. Sinqiin bakka tanaa Rabbi isin haa galchu. Warra sheeka caalee bakka tanaa deemu Rabbi isin haa godhu. Warra sheeka dhaaluumi warra caalu Rabbi isin haa godhu. Ilmii ittiin isaanirra caaltan Rabbi isin haa badhaasu. Abbaan yoo ilmoon isaa isa caalte ni gammada. Sheenillee yoo isaan caaltan isinirraa gammadanii, nama isaan caalu Rabbi isin haa godhu. Bismillaahi, nama isaan caalu Rabbi isin haa godhu. Nama gaafii takka irraa meeqa galtuuf Rabbi isin haa godhu. Nama takka yoo itti himan kumni galtuuf Rabbi isin haa godhu. Isin hunda faxina Rabbi isin haa godhu. Sammuu teessan, aqlii teessan Rabbi isin haa bal'isu. Warra nimooriin isaanii hin guutamne Rabbi isin haa godhu. Nimoorii gurguddoo hin guutamne Rabbi isin haa kennu. Warra diinii duniyaanillee faayame Rabbi isin haa godhu. Isin hin bilcheessinii, bilchoo Rabbi isin haa nyaachisu. Yeroo hiriyaan teessan dalagattee waa walirra kaayyattee bulti jaarranna mana jaarrannetutti, isin diin Rabbii ijaaru jirtan, diin Rabbii jalatti haftanii jirtanii, Rabbi san isin duuba isin haa dalagu. Ta silaa namni jala hafe san Rabbi isin irraa haa tolchu. Bismillah, isan Rabbi irraa gad isin haa fixu. Addunyaan akkuma ja'amu sanii diinumaa caala. Addunyaa irraa wanti faayidaa qabaa yoo jiraatte, namni faayidaa qabus yoo jiraate, nama diin barsiisuu fi nama baratuudha. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu akkuma ja'an san, namni caalmeyaan aalima taa'ee diin barsiisu irra caalu hin jiru. Ka mixiin goda galtuus, qurxummiin bishaan galtuus Rabbuma kadhattuuf jechuu. Ka mukaa citaan Rabbi kadhatuuf aalima malee hin jiru. Isinilleen arra yoo darasaa taatan, boru bakka Sheekh Muusaa buutanii nama qurxummii fi mixiin Rabbi kadhattuuf san taatanii hin baana. Arrumaahuu sadarkaan isin qabdanii fi sadarkaan warra isin jalaa hafee takkaa mitiin baan. Dhuguma Rabbii gad deebitanii yoo laaltan hiriyaan teessan ta gandatti hafte hedduun fuuteeti akaafaa fi jaartii jidduu dhumanii caa jala yeroo ta'an ijoollee xiqqishoo takkaa caa ta'an baana. Ka ijoolleen mataa guddata isa caaltu isa bira teessuun baana. Isin har'a goblaa maleekaa yaabbattanii deemuu jirtan hiriyaan teessan harree yaabbattee deemuu jirti. Nin sobee? Nama harree yaabbatuu fi ka goblaa maleekaa irra deemu kamtu caala? Isinii goblaa maleekaa irra deemuutu caala jechuudha. Ganama harree dikee itti naqee ooyiruu geessa hoggaa irraa darbe yaabbatee ari'aa kara manaa deebisaan baana. Isin ammoo yeroo bobbaa deemtanillee kabajaan goblaa maleekaa irra deemtan. Yeroo gala deemtanillee kabajaan goblaa maleekaa irra deemtan. Ta silaa nama yaachiftee hiriyaan teessan ta isin bira haftee fi isin har'a dhuguma Rabbiitti yoo wal bira dhaabbattanillee wal hin fakkaattan. Bifaanillee wal hin fakkaattan, qaamaan wal hin fakkaattan, waa hundaan wal hin fakkaattan. Nama aakhiraadhaa bee fakkaata namni isin dhiiftanii biraa yaatan dillisan. Isin har'a kana babbareedu kana maaliin Rabbi isin bareeche jennaan diin kanaan akka Rabbiin isin bareeche. Xuriin isin irra hin buutu, diliin isin irra hin buutu, guyyatti hoggu shan dhiqattan, diliillee firraa dhiqu jirtan, xuriillee firraa dhiqu jirtan, hundumaa ofirraa deemsisu jirtan hin baanu waan fokkattuu. Maal. Keenya irraa eegaluu qabna. Nuutu duratti deemaa jiraa mire. Kanaaf dura wanni keessaa hoo barataa diinii irraa wanni eegamu tokko waan qare hadiisa san hojii irratti argamsiisuun nurraa eegama. Sahaabonni warra isin dura dabran Rabbiin irraa haa jaalatu hogguu aayata tokko baratan hanga taxbii goonu hojii irra oolchinu aayata biraatiin dabarruu jedhan. Ma'anaa isaa barree hojii isaa barree hanga hojiitti oolchinutti jedhan. Kanaaf irra guddaa amalaa dhabame. Ilmiin ni jirti warri barsiisu hedduudha ka baratus hedduudha irra guddaa amala itti hojjechuu yookiin hojiirra oolchuu kanaatu baay'inaan hin jirre. Hojiirra oolchuu kana immoo wallaalaa irraa dura eegaluu hin qabdu. Sirraa eegalti si mataa keetirraa. Ati ka barate kanarraatu asirraa eegalamuu qabdi. Sii duratti hojjechuu qaba. Nu kanaa duratti hojjechuu qaba. Nuun namaaf fakkeenya ta'uu qabaa jechuudha. Fakkeenya warra silaa barsiifsan illee hojiinis haala amalaanis waa hundaanuu nutu haala amala waa hundaanuu namaaf fakkeenya ta'uu qaba. Sheekh keenyatti illee dubbii gubbaa muftii keenya gubbaan jira haa dubbiin dheeressu. Sheekni keenya muftii aalima guddaadha. Muftii akka biyyaatti qabnu ni'imaa guddaadha. Isa bira ilmi barachuun keessan ni'imaa guddaadha. Keessaa sheeknoonni ittiin beekamu waa'ee aqiidaa fa'aa namni haga isaa beeku biyya kana keessa hin jiru. Bakki itti namni biyya adda addaa keessatti firqa adda addaa faca'ee waan adda addaa ittiin dhoohu sababa aqiidaa wallaaluudhaati. Yoo aqiidaa sirriitti sheekarraa baratan balaan adda addaa isin seenuu hin dandeessu, dhukkubni adda addaa isin seenuu hin danda'u, waan akkanaa kanaa. Gajjaa karaa qixa sirriitiin ammaayis hojiirra oolcha hawaasallee barsiisa. Maaliif sheeyni waan kanaan wanta qaba. Nu haa dheeressu, nu keessatti Rabbi haa bulchu. Hayyummaa Rabbi hayyummaa isaa kan kanaa Rabbi uummata hundaafuu Rabbi haa kennu. Isin hundaa'uu warra isa caalu Rabbi isin haa godhu. Abbaan ilmoo tasii caaltu jaalata jedhame. Akkasii bara sheeyni darasaan isaa ta'e isa bira kutte ni fedha malee itti ni naafu. Isin hundaa nama aalima akka isaanii Rabbi nu haa godhu. Warra akka Sheekh Ahmad Watan Rabbi nu haa taasisu. Wanni guddaan ani isinii dhaamu ilmii tana itti hojjechuu. Waan barattan keessatti ikhlaasa qabaachuu, ri'aa fi sum'aa irraa fagaachuu, nama ittiin dhaadachuu irraa fagaachuu. Atiis yoo akkasi qalbii akkasiitiin kan barattu taate Rabbiin ilmii kee barakaa sitti godhee aalima biyya barsiisu taata, ka hawaasni irraa fayyadamu taata. Kanaaf niyyaa keenya haa bareeffannu, ikhlaasaan waan barannu haa barannu, Rabbiif jecha baratuu, Rabbii jecha barsiisuu, Rabbii jecha waan dalinu dalaguu Rabbi nu haa laaffisuun isinin ja'a. Muuxannaa takka takkaanis saniin biyya biraa irraa fideniin jiraayee muuxannaa takka takka waan akkasii muuxannaa wal jijjiirree Biyya kana badii adda addaa, bidaa adda addaa, shirkii adda addaa irraa inshallah ni dhabamsiifna. Wallaala hawaasa keenya keessaa ni baafna. Wanni guddaan dhufee ammoo warraan tanaani sheekarraa du'aa'ii fudhachuudha. Osoo hin gattaa'in karaa siifne duratti sheeyni tuftii nutti dhufee sheekarraa du'aa'ii fudhachuu dhufne isinillee du'aa'ii nutti as tuftaniiti akkasitti inshallah biyya kana waliin jijjiirama finna waliin fuulduratti oofna waan jiru jabeessaadha. Ta hanqatte immoo ta hanqatte itti guuttachaadha. Biyya kana barsiifnee fuulduratti ceensifnaan isiniin jaa. Eh? Moota nama maatii miti. Sagaleen teessan hin dabartu tanaan malee. Kana godhaniitu Ajaa'ibte. harkatti hin qabattanii. Sagalee nama guddaa Akka taate. isin hin cinqine laala. Jejuun qabdu jejuun qabdu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim naa gattaa. Laki laki gattaa. Hamma hamma haya afi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي أصحابه أجمعين لاتي مالينجا لاتي مالينجا دوبا وننجو إن شاء الله إيه شيخنا خينجا هوني Sheekh Mahammad Sheekh Mahammad Tawfiiq kan jedhamu barataa dhalataa biyya teenyaati. Barataa ammaas ulamaa teenya irratti barate. Inshaa Allah duuba akkasii wajji. Ka'anii biyya ambaa deemanii hattaa biyya Masrii hamma geenitti deeman. Yoggaanii fi deeman yaanni isaanii diin dhiisaniitiimi, diin isaaniitiis fudhataadha, ammoo waan biraa barbaadaa deeman. Akka yaanni namni biyya isaatii deemu deemutti deeman. Wama'a dhaalika akkasii waliini muraada isaanii ka deemaniif san ni beeyna gaa, nama biyyaa deemu waan deemuuf ni beeyna. Muraada isaanii irra ejjetanii dantaa dhabanii biyya tiyyaan fayyada jedhanii, ummata kiyyaan fayyada jedhanii duniyaa dhiisanii diini deebi'an jechuu bara. Duniyaa silaa namuu niyyaan duniyaa numa qaba. Waan silaa biyyaa bahaniif amantii dhiisanii bahanii edoo hin ta'in, amantiis fudhatanii wohi waa barbaanna jechaa deemanii abadan waan sanirraa deebi'uun wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu. Man taraka shay'an lillaahi awwadahu Allaahu khayran minhu jedhan. Waan manaa bahaniif dhiisanii Rabbii jecha biyya fayyanna oggu nuu as deebi'an waan ajaa'ibaatii Rabbal aalamiin. Waan irra guddoo Rabbi bakka haa kaayu. Rabbi ciwada innummaa nuu haa tahuuf. Duniyaa daran Rabbi haa kannuuf. Akkasuma immoo Shee Anas keenya kunis laalan xiqqaa immoo keessaan gudda'a. Wanni yaada kana doora kana warri taphate isa faarraa tokkoffaadha. Akkasitti duuba yaada kana bakkaan gayanii waan hoggaa dureedhaa nu harkaa baafachuu gee nu harka xirii as deebisanii warra waa jabeeyfatus Rabbi nu haa godhu. Sheekhaa sheekha biyya jabeeyfatu Rabbi haa godhu. Biyyaas biyya sheekha jabeeyfattu Rabbi haa godhu. Yoggaanii fi dheengadda arku ummata laangee lakki maali haroon sun haroo yaabataa. Ummata haroo yaabataa hoggaaniif hin arke. Ee haroo haraa. Isinis haruma hara yaabataa nan fakkaata. Ee harti diin isaanitti haa taatu. Sheekni immoo hara diinitti diiniin deebi'e, isaas hara diin Rabbi nu haa godhu. Hara diin Rabbi nu haa godhu. Shari'aan sadii jedhanii, tafsiiraa fi fiqhii fi hadiisa jedhanii, shari'aa ilma shari'aas Rabbi haa kennuuf. Ilma riyaadiyyaan ilmii 14 jedhanii, afraniis Rabbi qomatti haa galchuuf. Ilma adabiyyaan ilmii 10 fannii 10 jedhanii, kurna saniis Rabbi qomatti haa galchuuf. Ilma aqliyyaan ta achi duubaati jedhanii, hamma siin beekan jedhanii, hunditti haa taatu. Xiqqaa keessaan bal'aa Rabbi nuu haa godhu. Duniyaa jibbee as deebi'e sun armatti isaa haa barbaadu. Duniyaa diin qabdu. Diin duniyaa qabu. Ka umriitti qabu. Duniyaa ijaa gurra hin qabne. Ta miila deemtuun hin qabne. Ta isuma bira teessu. 70 amataatti. Hamma hamma siin beeynetti. Hortee isaa bira ta teessu. Isaa fi Anasis gargar hin hafan. Akkasuma jaalallee wajji yaa'aniisi. Rabbi nu haa qeebalu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Biyya teenya yoo taate, wallaahi biiti teenya Madiinaa Rasuulaa fakkaatti. Biiti teenya biyya ajaa'ibaati. Akka jee namni tokko, aqrabul mushrikiina ilal islaami mushriku Oromoo jedhe. Mushrika irraa ka amantitti irra dhihaatu yoo laalan ummata Oromoo irraa kan kiristaanaati jedhe. Amma ummanni keenya kuni yoonii fi ummata addunyaatiin wal cinaa kaayan. Ummata Arabaa laal, loqonni ummata Oromoo kun inuma loqonni Oromoo kun amma oggu kitaaba fassaran akkuma kitaabni Arabaa kun jiru akkasuma afaan isaanii jedhan. Afaanin walit dhiyaatan, surritti walit dhiyaatan, qalbiin walit dhiyaatan, murannan walit dhiyaatan, ejjennoon walit dhiyaatan, nama gammachiisan. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Diin eessatti tokkoffaa yoo jedhan Itoophiyaa. Itoophiyaa irraa eessatti tokkoffaa yoo jedhan Oromiyaa. Oromiyaan irraa eessa tokkoffa'aa yoo jedhan Harargee Bahaa seennaati. Allahu Akbar. Muftii ummata gurguddaa diin edoo badee deebisuu keessa jira insha Allah. Rabbi haa umrii haa dheereysu. Akka shee amma kana faa. Laa naziira lahu. Laa naziira lahu. Walaa musaawiya lahu. Xawwala Allahu umrahu. Kayfa shaa'a. Bimaa shaa'a. Min eyna shaa'a. Akkuma fedhan Rabbi haa dheereysu. Akkasit duuba inshaa Allah ziyaaraa keenya dhufanii maashaa Allah ja'alahumullahu rabbi isaan haa godhu mimman taquulu lahumul malaa'ika xibtum وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Namni obboleessa laaluu deemu maleykaan akka jettu limalaa'ikatin aakhara eeysan yaatan akka je'an. Afrikaa caalchifatte nuuf Amirkaa lakkeefte rakkoo keessaa nu baasuu lubbuu tantee rakkeefte. Qawmii tee yaada baafte tan yaadaaniif huqqifte siin biiftuun nasrii baate bubbeen nasrii bubbiifte masriirraa as guluute urgoyte laangee dhuufte laangee keessaas guluute baadiyyattis galluufte har'a waan jennu hin beeynu gammachuun tee nuute sii wal nuuf geeyse dhuufte gammachuu wal fufuute milkii mul'attu dhuufte laangee gabbuute. Gaddaaf yaaddoo wal guurte karratti kaarte duute karratti kaarte duute. Barattanii diin barsiisuudhaaf barattan duraanis yeroo hedduu akka yaadan namaan ta'uuf garaani osoo garaan siin fageessin sii fageessaa karaani umriin dheerattee lubbumaan turraani turtee turtee siif ni dhufti taraani hangam fagaatee fagaatus karaani. Haala biyyaa isin baasus carraani halaalarraa miidhamtanis dharraani Rabbiin tursiisee sin gahee har'aani isinirraa guutuu dhufee carraani biyyatti deebiitan maatii warraani ramtan saatii nu gahee har'aani sin simachuuf onnee bannee dharraani keessa qubadhaa ol seenaa har'aani nu lachuutu nuuf tole lol carraani onnee seenaa har'aani nu lachuutu. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu warra boruu osdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa sin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka. An haa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra lakeeftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sin haa laguu warra boruu osdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa sin jaladhaa sheekha ruuxii fidaa. Garaani obsa dhabnee hurgufamee garaani yaadanii masrii dhufee laangee seenee har'aani laangee tolee carraani laangee tolee carraani laangee tolee carraani milkiin nufaa dhuftu isin jalaani yaa sheema makkoo sin arkin balaani an haa galuu baga galtan galaani namni ka keessaaniin toluu alaani biyya taa'ee diin barsiisuun malaani xiqqaaf guddaa hunda dhiiraaf dhalaani bahaaf dhiyaa hunda keessaa balaani hanga baafii kibba gubbaaf jalaani miila fardaan qilleensaa fi lafaani urjiin diin islaam tan lafaa ifaani gufla maleykaarra deemaa dhufaani ilmi baruu fi sin jala kufaani halkan guyyaa barumsatti fufaani dhukkubullee majlisarraa nafaani ooyruun isaanii kitaaba kalama afaani halkan guyyaa sahaafan afaaniin kufaani hanga ilmi fitaanii barsiisuudhaaf dhufaani qaama guddaa cufaa Hawaasummaan qophaa'anii jiraniif. barsiisuudhaaf dhufaani qaama guddaa.